السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أردو فتوتا خيني كم جرتن دو جرتن مرتين نجيني خيني سنادا كم جرتشا إيجا ونينين دوفيف فيديو كان دوري سيني متان سيتو ريرت أجر تاني جرتني أبراهيم الحمد لله إيجا إساس ما شاء الله رايت توم باي بري دارا مالب جنان أدويسا وروتان شيفتوتا جتشودا فكيني في مقالات أنا كايسة بوباني nama keenya iddoo hundatti iddoo garaagaraatti gartee nama saamuu turan kan maallaqa fudhatanii waan gartee fakkeenyaaf ati maallaqa kanniteefi ati waan kana godha yoo jetteen numa godhan osoo abbaa haqaati kanaatu lakkii sirrii hin jirre osoo hin jenne waloo abbaa haqaa taate abbaa haqaa ta'uu baatte isaan kaayyoon isaanii maali maallaqa harkachuu qofa warroonni kanaaf hun garuu maallaqaan bitamanii namoota hedduu miidhaa jiran jechuudha. Wanti kun waan akkanuma laaftuu laalanii bira dabranii miti. Kanaaf arraga agartanii jirtan amma viidiyoo dabarte irratti Abrahaam yeroo gartee fakkeenyaaf mucayyoo sanii fi mucaa shifticha waliin qabu jalqaba irratti ana hadhaqee isaan san waliin qabee hidhee mana saafite. Haati mana isaa wardaan na bilbilteeti dafiina dhaqa biyyattee naaf isiitu waliin itti dhaqee jechuudha. Waliin qabnee finne eegas booda biratti hin deebine viidiyoo takka kana dura isinii mareetiin ture jechuudha. Guyyaan isa biratti jalqaba isa biratti argame. Kanaaf gaa boruus ta'ee iftaanis isaan bira deebuun kiyyan oolamu garuu wanniin jechuu barbaade asirratti Abrahaam viidiyoo amma maxxansee ture irratti waa baay'ee galata keessanillee dubbatee jira. Itti aansee immoo adaba fakkeenyaaf isaan kanaaf malu lafa kaatee jira jechuudha. Adabni kun maali? Biiftuun maal keessa jirti? Mucaan sanuu maal keessa jiraadha? Namni nama qabee akkanuma gallakkisu hin jiru. Laaftumatti bultii namaa gartee sadarkaa kana miidhaa irraan gahanii laaftutti gallakkifamuunis hin jirtu. Maaliif yoo jettan? Sababa itti waan kana jalqabanii fi eessarraa hundee waan kanaa akka ka'e hanga bahutti miidhaan namoota keenya kabiraa irratti illee raawwatamee jiru. Gaafa kanaallee waan akkanaa hojjanne jedhamee waan hojjatan san fuula dura takka takkaan hanga as baasanitti namoota fakkeenyaaf gaa qabanii akkanuma gallakkisuun hin jiru jechuudha. Mucaanis gaa hidha jira mana Abrahaam keessatti. Biiftuulleen adabamaa jirti. Ammoo achirratti Abrahaam waan dubbate qaba. Maal dubbate? Isiin dhalaadhaa. Dhalaagaa dhalumaatu adaba malee an fakkeenyaaf biyya mootummaan gartee jirtu tana keessattis intala dhalaa yookaan mucaa kanallee walumaanuu yoon gara mootummaatti dabarse. Booda rakkootu dhufa jechuudha. Maaliif biyya keessa jirru tana keessatti biyya Arabaa tana keessatti miidhaa dhalaarra fiduun dhorkaadhan jechuu hin jiru. Yoo hanga feete isiin badii qabaatte Abrahaam itti gaafatama. Akkasirra haati mana isaa irraa kafalatti sababa itti waan kana hunda godhuu dandeessee fi maallaqa hangam takka akka isiin kafaltee Abrahaam qabsiifte wilii tokko tokkoon bahu ta'a lafatti nafu jechuudha. Ijoolleen lamaan fakkeenyaaf Abrahaam mana isaatii dhuftee fuute nam sadiin fuudhanii. Sadeen irraa namni tokko qabame harka Abrahaam jira. Nama lamaatu hafe. Lamaan san eenyuuf fida? Mucaa tokkicha jiru kanaaf fida jechuudha. Tokkicha qabameetu fida. Akka Abrahaam juutti jarri kun bakka godhateeti hoosha godhatee fakkeenyaaf mana jechuudha. Mana gartee yeroo nama qabe itti ol nama haree uleedhaanis itti nama cafaku qabaa jechuudha. Maal dubbatee ture viidiyoo ammaan tana kana dura viidiyoo nama isin maraa jiru kana dura maal jee dubbatee fakkeenyaaf gaa yeroo na adabuu turan sanillee haati mana keetii yoo maaliif gartee fakkeenyaaf hin bilbillee maaliif ittiin bilbillee maaliif jalaan kaafne ja'aniiti na rakkisuu turanii jee sababni fakkeenyaaf jarri isa wardaa dubbisuu barbaaduuf maali? Wanni isaan wardaa dubbisuu barbaadaniif maallaqa nuu kafalii jaarsa keessiif baafnaadha isaanis taakka. Biiftuu tanarraa maallaqa nyaatan amma maal barbaadan isaan maallaqa galiidha. Walumaa galattuu waan kana hubadhaa gaha. Namni maallaqaan
sobamee yookaan maallaqaan bitamee nama Oromoo tokko miidhaa irra raawwatu walumaa galatti Oromoo miti, Oromeedha malee. Kanaaf warroota akkanaa kana namoonni hundi warri gartee yuutubaroota haas keessa jirrulleen irra duullee as baasuun hundee isaanii kana buqqisuun nurra dirqamaa jechuudha. Isaan kana waan kana dura isaan Oromoo irratti hojjechuu turan guyya guyyaadhaan gaa Abrahiim irraan umaruunis dirqama. Itti aansee yoo rabbi jee guyyaa lamaaf sadii booda anilleen biiftuu sanis joollee Abrahiim fakkeenyaaf gartee mucaa Abrahiim qabee harkaa qabuu fi joollee lamaan Abrahiim fichisiisuu taa'u bira dhaqee qaamaan viidiyoo isinii maruun kiyya hin oolamu. Walumaa galatti wanni jechuu barbaade asirratti Oromooti akkuma Abrahiim illeen isiniin jee ture. Namni fakkeenyaaf namaan qaba Oromoon tiyyatuun na bira jirtii beekuunu waan guddaa. Maaliif yoo jettan guyyoota shanan fakkeenyaaf inni gartee ukkaanfamee ture kana warri yuutubarootaatis dhufanii gartee haadha manasaa gargaaraa turuun harkaa turtanii itti aansee immoo warri koomeentii irratti baay'ee tokko cinqamtanii rakkattan kun hundi maal jenna? Jaalala Oromummaa kan walii qabnuutu akkasitti wal nu barbaachisee wal nu iyyaafachiisaa jechuudha. Kanaaf ammallee hundi keessan warri gartee wardaa Oromoo jalattiis gola aartii Oromoo jalattiis gara hundattu gololcha jalattiis koomeentii kannaa turtan kan du'aayii godhaa turtan hedduu takka galatooma. Warroota yuutubaroota kan fakkeenyaaf gartee haadha manasaa gargaaruu turtanis hedduu galatooma. Ammoo wanni isin jechuu barbaadu wanni isinillee hordofuu qabdanii fi nutillee fuula dura gartee fakkeenyaaf baafne isin biraan geenyu maal yoo jettan fakkeenyaaf namni eega nama jaalate yoo jaalaltisan gartee fakkeenyaaf kanni ansin jaaladhu juun taate irraa dhaabbachuu qabdi. Isin san bira kottee immoo maallaqaan nama bitteeti. Maallaqa saniin nama tumsiiftee gololcha agartanii jirtanii jechuun qaama isaa waan fakkaatu. Alhamdulillah garuu amma wayyaa'ee jira. Kun hundi shira isarratti xaxamee miidhaan gartee hanga hin jaamne irra raawwatamte. Kun hundi maallaqaan isarra raawwatamte jechuun miyyoon tun maallaqaan isarra raawwatan. Ammoo amma wayyaa'e. Kana booda isinillee wanni viidiyoo sanirraa eeggatan nutillee wanni gartee fakkeenyaaf barbaannu warra yuutubarootaatis ta'e Oromoo warroottan gartee koomeentii irra cinqamaa jirtaniis ta'e wanni nuti barbaannu walumaa galatti warri yaman sanaa tana keessatti argamu hundinuu isin jaalattee waan san yoo goote maallaqaaf jecha namni tokko abbaa ilmaanii miidhaa sadarkaa hanga hin jaamne irraan ga'uu fi jarri kun hattuu ta'anii maallaqaaf jecha nama Oromoo akkana godhuu kana eessarraa akka jalqaban yoom akka jalqaban tokko tokkoon gaa fuula dura ishaa Allaahu Ta'aalaa nuti warri yuutubaroota hundinuu irra duullee Abrahiim waan jiraa akkuma gartee waan isarra ga'ee ture tartiibaan isinii lafa kaayetti lafa nuu kaa'uun dirqamaa jechuun bira dhayne isinii lafa kaa'ulleen dirqamaa jechuun kanaafu gaa hordoftoota keenya. Viidiyoon dheertuun yookaan yaadni dheeraan kabiraa kan isinii qabadde dhufeelleen hin jiru. Hanga fakkeenyaaf miidhaa Abrahiim irra geesse kana eessarraa akka kaate hundee isii bakka agarruutti nu hordofaa akkuma amma dura yaada babbareedoo gartee fakkeenyaaf kaa'u turtanii fi deebitanii immoo Abrahiim akka gartee fakkeenyaaf jara san ajjeesuu maal godhuu miidhaa hamtuu irra geggeessu osoo hin ta'in eessarraa jarri kun akka ijaarame ifaa bilisatti akka baasu warri barbaaddan fuula dura baasuuf teenya Abrahiimis dubbatee jira. Kanaafuu fuuldureen keenya maal akka ta'e isin biraan keenyaa hanga dhumaatti nu hordofaa viidiyoo nuti isinii maxxansinu. Sheer godhu laayik godhuudhaan wal biraan gahaadha. Wantoonni kanaa yoon fakkeenyaaf biyya kana keessatti kan itti dhiifnu taate
namoota biraatti dabruun isin olantu. Kana duras jarri kun namoota Oromoodha. Kabiraan miidhaa hamtuu irra geggeessanii fakkeenyaaf gaa Abrahaam. Numatti yaadee fakkeenyaaf yooniin gartee isaan kana bira ture waan isaan jan kana haniin hin fudhanne taate yookaan ajjechaan irratti isin geggeeffamti miidhaa hamtuu irra raawwatama jeeti qaalii miyyoo sanii godhee mana sanirraa yeroo isaan biiftuu bira fidan itti jijjiirame sobaan isaan sanuu if harka galchee jechuudha. Eega isaan lamaan sun qabamanii jiraatan wantoonni kana booda as ba'an gaa salphaa jechuudha. Maaliif hundeen jira lamaan kana? Kanaafuu fuula dura ishaallaa yoo rabbi jee waan irra geenyu guyya guyyaan viidiyoo isinii maruun keenya hin oolamu viidiyootti aantu yookiin waan itti aanu hanga walitti deebinutti nagayen nu tura viidiyoo nutti maxxansinu laayik sabiskiraayib godhuudhaan nu hordofuu ni dandeessaniin isiniin jechuu barbaada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Horaa bulaa Oromoo.